keenya keessattuu raayyaa ittisa biyyaa riphee humna nageenyaa qaama nageenyaa kana waliigala akka godina Arsiitti hawaasni deeggarsa guddaa godhaa jira. Caasaan keenya deeggarsa guddaa godhaa jira. Akkuma argitan deeggarsi irra godhamu kun ayyaana Sooma Hiikkaa kiristaanaa sababeeffachuun qaama nageenyaa keenya keessattuu godina keenya keessa kan jiruu fi mana leenjii kan jiru deeggaraa jirra jechuudha. Kana wajjin aanaa Muuneessatti deeggarsa godhaa jirra. Humni achi jiru jira. Humna achi jiru kanaaf deeggarsi godhamaa jira jechuudha. Kan Muuneessarra jiru. San qofa odoo hin ta'in martirrallee kan jiru humni jira. Martirrallee kan jiruuf deeggarsi godhamaa jira. Jajullee kan jiruuf deeggarsi godhamaa jira jechuudha. Akka waliigalaatitti godina Arsii iddoo garaagaraa qaama nageenyaa raayyaa ittisa biyyaa daangaa isaa eeguuf nageenya hawaasa isaa eeguuf socho'aa jiru kanaaf deeggarsa godhaa jirra. Deeggarsa kanaan immoo kaarraa asitti magaalaa dheeratti argamnu kana humni leenjii jirutu jira jechuudha. As Bishoollaa dabalatee asiin laga keessa leenjii kan jirutu jira. Warra leenjii jiru kanaaf deeggarsa godhaa jirra. Kun irra caalaa hawaasni keenya raayyaa ofii qaama nageenya isaa ijoollee isa keessaa baate nageenya isaa kan tiisitu qe'ee isaa kan tiisituuf deeggarsa godhaa jira waan ta'eef carraa kanaan hawaasa keenya galateeffachuu barbaada. Deeggarsi kanaan durallee nu godhamaa jira. Ammallee akkanumatti nu cinaa jiraadha jenna. Nullee si wajjin jira jenna. Jabaadhaa si waa faana jirra. Nu jajjabeessaa akkanatti nu jajjabeessaa nutti tola. Nullee cimina nu ta'a, jajjabina nu ta'a, ka'umsa nu ta'a. Akkanumatti nu faana jiraadha isin kan amma deeggarsa godhaa jirru qaama nageenyaa iddoo garaagaraa jiru kan Muuneessarra jiru kan Martirra jiru kan iddoo garaagaraa jiru akka waliigalaatitti amma mana leenjii jiru dabalatee sangoota gara 20 ayyaana kana sababeeffatee hirmaannaa ummataatiin deeggarsi bal'aan godhamee jira. Amma hawaasni keenya cinaa qaama nageenyaa isaa dhaabatee deeggarsa akka gochuu qabu carraa kanaan dabarsuu barbaada. Walumaa gala warra kiristaanatiin bakka jala bultii Sooma Hiikkaatiin isiniin ga'e jechuu barbaada.